الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. الحمد لله، galata galfanne gooftaa hiree diinii islaamaa nuu kenne. Seera jiruu namaatiin guddaan jedheera, waan kallaqee tokkollee hin daganne. Kan ittiin jiraanne qajeelfannu aali على كتاب الله وسنة الرسول. Ilaahii rabbii koo, ati na gargaare. Yaa hirkoo dadhabaa, yaa mooticha gaarii, nuu kenni beekumsa madda burqaa baarii, faamii isaatii wajjin kan hin qabne daarii. Yaa gooftaa jabbaarii, rakkoo keenya laalee على كتاب الله وسنة الرسول. Ni beeka yaada koo aliin yaa namni dhaggeeffate akkanaaf faamu. Akka maatiin keenya diiniidhaan jaaramu, maatiin nu jaaramnaan hawaasni hin diigamu. Akka yaadu namuu fi kulli ajyaali على كتاب الله وسنة الرسول. Natiifadhu rabbii hansitti nuuf kenne, akka dubbiin haqqiin harkatti hin jallanne, akka gargaarsi kee na biraan dhabamne. Hundi ergaa kootii kan sunnaan kaallafne, akkan karaan banne ati naan qajeeli على كتاب الله وسنة الرسول. Yaa obboleewwan koo, yaa jamaa mu'minaa, waan tolfachuu qabnu dura waliif himna. Yaa jarri waa beeytan, nurraan qusatinaa, obbooda deebine dubbii qajeelfanna. Namni diinii kanaaf taatanii aalee على كتاب الله وسنة الرسول. Rabbiin keenya nu haa tolchu, سنة الرسول. Karaa isaa nu haa qajeelchu, سنة الرسول. Hayaata islaamaa jiraachuu, سنة الرسول. Rabbi nu gargaaraan bultii islaamaa jarraa sunnaa rasuularraa akka ta'e nu waliin على كتاب الله سنة الرسول. Seera rabbii jabaa bultiirraa jalqabaa ifa ba'uu qabaa, itti walii galee على كتاب الله سنة الرسول. على كتاب الله سنة الرسول. Jiru saabotaa qofan odeeffannu, nuti sifaa jara akka bobeeffannu, amri diinii hundaa boba qopheeffannu, seenaan daawwitii keessatti of ilaallannu, itta qajeelfannu jiruu keenya kullee على كتاب الله وسنة الرسول. Bultiin mana islaamaa kun baay'ee na dhibe, tola rabbii kootii baallamee naqqabe. Yaa rabbi, si gadhee takkaa maalan nabe, waan atarra barra naa keessan katabe. Abdii keen jalqabe, ati naan qajeele على كتاب الله وسنة الرسول. السلام عليكم يا جماعة إسلاما. Bultiin mana islaamaa gadhaabuun dirqama, badaa sodaachisa haalli zabanamma. Kamtu dubbatama, kamtu dagatama, nutu gaafatama. Babbadeera haalli على كتاب الله وسنة الرسول. Fuuti islaama keessatti bakka guddaa qaba, keessatti dhagahaa yaa jarri shabaaba. Namni fuudhee gargaarsa rabbii isaa qaba, qaamni isaa, yaadni isaa xumaaninaa qaba. Hikmaa rabbii jabaamee hubadhuu laalee على كتاب الله وسنة الرسول. Namni faaliqatti kaannaan isatu wakiil, amri islaamaatti harka kenna isatu wakiil, rabbii booji'amaa taanaan isatu wakiil. Haraamatti hin dabuu, daangaa rabbiin dabuu, namni maana qabu mee fuudhiitti laalee على كتاب الله سنة الرسول. Jara wal gammadu, walitti nagadu, jara wal fayyadu, kan bareedu haalli على كتاب الله سنة الرسول. Wamti islaamummaan fuudha barreessuufi ija walii haraamarraa qaqqabuufi, maaluu bakka qabaa bakkatti gochuufi, gamtokkee imana ittiin argachuufi, haadhummaa abbummaatti tarkaanfachuufi, ilmaan oomishanii diiniidhaan jaaruufi, bu'uura mujtamaa islaamaa dhaabuufi, hawaasa diigamee ittiin ol kaasuufi, nuura islaamaatiin mana isaa ibsuufi, amrii rabbii irratti wal jajjabeessuufi, yaanni kanumaa fi keessa dubbii ilaalee على كتاب الله وسنة الرسول. Bu'uura jireenyaat gaa'illi islaama, kanaaf dura of qopheessaa jedhi lamaan. Hubadhu boleessaa, fuutimaa fuudhama, atis yaa boleettii maal maanaan heeruma, hubachuun dirqamaa keessa dubbii ilaalee على كتاب الله سنة الرسول. Dubbiin dura tolaa dhagaa yaa jamaa, gaa'illi islaamaa imaanaan jaarama. Kun beekuun dirqama, maaliif dagatama? Karaa nuti argatte aduwwiin islaamaa nuun jette, nu tokkumaa aadaan keenya kulliin على كتاب الله سنة الرسول. Fuuti islaamaatii fuuti jaahiliyyaa attam wal fakkaata yaa على كتاب الله وسنة الرسول. Bu'uura jireenyaat gaa'illi islaama, Kanaaf dura of qopheessaa jarri lamaan hubadhu obboleessaa fuuti maaf fuudhama atis yaa obboleettii maal maanaan heeruma hubachuun dirqamaa keessa dubbii laali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Dubbiin dura tolaa dhagaa yaa jamaa gaa'illi islaamaa imaanaan jaarama kun beekuun dirqama maaliif dagatama karaa nutti argatte aduwwiin islaamaa nuun jette nu tokkumaa aadaan keenya kulliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Fuuti islaamaatii fuutichi jaahiliyyaa attam wal fakkaata yaa obboleewwan kiyya. Dukkan halkaniitiif akka ifa guyyaa laa yastawi jedha qawliin rabbii kiyya. Namni qalbiin fayyaa mee banadhuu laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Seera hunda addaan qabna yaa ummata. Seera hunda addaan qabna yaa ummata. Islaamni quraanaa fadiisaan jiraata. Nama haqqi barbaadu hundattuu mul'ata. Qalbiitu nu jala hagoogamee laata. Waa malee akkaataa nurkaan badu malee alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Umrii dhumti gahee wal bulchuun hin ta'u. Dura jarri lachuu yaadaan tokko ta'u. Akka bultiin jaraa bultii islaamaa ta'u. Lachuu amrii diinii baadhachuuf qophaa'u. Lamuu wamaan ta'u tollaanii baawwallee alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Kun qawlii nabiyyi keenya ayyuhal ajyaan amrii isaanii bakka keenya ayyuhal ajyaan isaan laallan lafa keenya ayyuhal ajyaan bifan filatin qabeenya millatin fedhiin keesin butin diiniidhaan madaali alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Bifan filatin qabeenya millatin fedhiin keesin butin diiniidhaan madaali alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Bifa laallaan biftiin bada guyyaa keessa qabeenya yoo laale siin dhumaa fixeensa namni diinii qabu yoomiyyuu dureessa dhagahi dargaggeetti atis dargaggeessa fasfar bizaata diine jedhanii rasuulli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Namni kabajaa siitiif jecha filatu xinneenya malee waa tokko hin dabalatu yookaan duniyaa qabdii kan jedhee laallatu hiyyummaa malee waa tokko illee hin argatu jiruun isaa dhamaatu ganamaa galgalli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Ammas namni sanyiidhaaf jecha laallatu gadaantummaa malee waa tokko hin argatu laakiin namni diiniidhaaf jecha filatu jireenya gammachuu tayaan isaa guutuun qabaatus dhabaatuun jijjiiramu haalli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Yaa ijoollee durbaa kan bortaatu haadha haadha manaa islaamaa ta'uuf qophaa'uudha haadha ilmaan leenjiftuu ta'uu danda'uudha biqila jalqaba namni tolchuu haadha yoo laalan qalbiidhaan baay'eedha daliilli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Yaa obboleetti islaamaa ijoollee dubaroota akka amriin diinii sirra jiru beeyta bultii mana islaamaa gadhaabuudhaaf deemta qoonni kee guddaadha taa'ee si eeggata. Akka ilmaan kee taatu ijoollee muumintoota madrasaa ta'uu kee hammam tokko beeyta kanaaf maal barattee qophoofte talaata ilmaan haala kamiin qopheessuudhaaf deemta dubartii isaa beeyta dhiirri kophaa qabsaa'ee diinna saree taa qabsoo lola qofa immoo sitti fakkaata hubadhu akkaataa qooda kan kee kulli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Atis yaa obboleessaa kunoo naa dhagahi isiin amaanaadhaatiifachuuf qophaa'i. Ilmaan islaamaatiif abbaa gaarii ta'e haati fakkii lafaa abbaan akka samaa'i. Samaa'iin arjoomnaa waa tole biqilli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Amri islaamaa beekuudha baay'ee daliil haqa walii eeggachuudha baay'ee daliil wal gammachiisuu beekuudha baay'ee daliil nama waan dubbatu hojiirra oolfatuun waa taasifatu rabbannu ta'aalii alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuul. Bultii islaamaa gaarii yaa rabbi nu jaarii itti nu gargaarii nu ta'i wakiilii alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Bultiin mana islaamaa diiniidhaan jaarama faabirikaa ilmaanii keessatti oomishama. Jagnatu dhalate itti leenjifama durbatu dhalate ta'a haadha namaa dubbiin akkasuma rabbii kee kajeelee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Bultiin diinii malee jaarameen fayyadu kan qabeenyaaf jecha wal fuudhan gammadu argatan gammachuu dhaba walitti aadu haqqii waliin beeku khayrii walii yaadu yeroo magabaabduu kan jaraa jaalallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Dubbiin karaa maqee diiniidhaan diriira keessatti mee of alaallu jarri dhiira. Silaa haala hammaata islaamummaa jijjiira nama bultii isaatiif gaariin taane jira diiniin eessa jira kana taanaan haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Utuu ergamaa rabbii taqiidhaan amanne hin jiru silas wanti isaan hin dubbanne waa'ee dubartii yoo hadiisa gaafanne jedhan jarramaana rabbiin nutti kenne akka hin miidhamne jedhanii rasuulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Mee rabbiin sodaadha yaa ayyuhalummaa amaanaan namaatu baay'ee jabeeffama. Kan Rabbii nu khalqee maaliif dagatama? Kanarratti namni najaa ba'u eenyuma? Yaadadhaa qiyaamaa gaafattii su'aali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Yaa Rabbii haala Islaamaa ati nuun qajeel. Mee nutti arjoom yaa Rahmaan ati nuun qajeel. Yoos najaa baana qiyaamaa ati nuun qajeel. Yaa Rabbi nu tolchi haqiiqaa nu galchi dinqii nu obbolchi. Rabbi yaa daliili alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Yaa Rabbi nu tolchi haqiiqaa nu galchi dinqii nu obbolchi. Rabbi yaa daliili alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة رسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة رسول. Waan bor arguuf teenyuu kan beeku Rabbuma. Waan bor arguuf teenyuu kan beeku Rabbuma. Caalaan nama keenyaa kan maqaa Muslimaa. Akka garbittii isaa kaan uleedhaantuma ilmaan iyyisiisee qeensaa goolama. Dubbiin kun akkuma Rabbi malli maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ammas dhiirri garii yoo manatti galu gammachiisuun beeku takkaa fuulan tolu. Sababa barbaade waan hin taane lolu kabajamuun akka se'ee mana goolu kun eenyuufuun tolu najjinaa jaliili alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Hin yaadanuu gariin hikma Rabbii keenya dhiira fuudhee jira obboleettii keenya yoo inni si miidhe ni har'a hundi keenya obboleettii dhiiraati akkasuma haati manaa keenya. Mee Rabbiin sodaadha yaa obboleewwan keenya haadha manaa jechuun gartokkee jireenya. Mee haa kabajannu haadha ilmaan keenya nabiyyicha keenya seenaa isaanii ilaale alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Yaa haadha ilmaan namaa gartokkee jireenya yoo abbaan manaa keetii si miidhe fakkeenya isuma taduwwii ta'e diinii keenya islaamummaan akkii kee taasifnaan jabeenya aadaa dhaallee teenya zamanan xawiilee alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Waan akka haadha manaa namni ta'uu taa'u gariin magaalaatiif kan baadiyyaas ta'u hojii humna sii malee ol fuudhee irra kaa'u kaanis fuudhee ka'ee dhiisee biyya yaa'u manatti deedeemee waggaa meeqa taa'u deemuun karaa ta'u sadeemeen deebi'u rakkatu shiriyaan qaba hamma addaan kaa'u eenyu namni akkisee guutee najaa bahu utuu eeguu danda'u of dagachuun maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Isii waan jabaan dandeessu mee hadiisa laal yaa namni akkas gootee deessu mee hadiisa laal bor Rabbiin maal jechuu teessu mee hadiisa laal. Amri isin hin dandeenye akka heeran keenye yoo haqii dhageenye kun qawlii rasuulii alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Of hin dagatini sitti hin fakkaatini ati hin baqatini dhihoodhaa jalli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Yookaan isiitu jallata mana keessa yookaan isiitu jallata mana keessa kabajaa wallaaltee bultee ofii xinneessa. Gariin hin dhaalame maatiirraa kaleessa bultiin akkasiin diigame eessaa feessa yaa ijoolleen dhageessa malli kanaa maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Egaa namni bultii ijaaruuf wal filatu akka filannaan isaa islaamummaa taatu namni bultiif ta'uu maal akka eeggatu nabiyyiin nu dhaman waan namni of eeggatu namni fuuchuuf kaatu dura hadiisa laali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Namni diinii qabu hayaa walii beeka. Namni diinii qabu hayaa walii beeka. Sodaa Rabbii qaba haqqii walii eega. Dhokatus mul'atus Rabbi targaa beeka. Qabriiniif qiyaamaan fuulduraan eega. Jedhee haqqii eega. Kun sunnaa rasuulii alaa kitaabillahi sunnatu rasuulii. Yaa jarri ilmaan durbaa Rabbi isinii kenne akka garbicha Rabbiitti malee hin kennine. Nama haqqii warraa biratti hin miidhamne ammas kennuun dhowwaadha yoo siin hin hayyamne. Akka hin banne karaan sayyidul irsaali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Namni diinii qabu haqqii si eeggata yoo dallansiisellee ofiidha gaafata. Bor maal jedhee Rabbiin fuuldura dhaabbata isiin amaanaadha guddisee eeggata. Bor maaltu baadhata jabduudha su'aalli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Rabbiin beeyna keessa keenya rakkoo keenya laal fudhannee qooda jireenya rakkoo keenya laal ol taasisuu diinii keenya rakkoo keenya laal. Anta yaa Rabbana hawwiin keenya kanaa tollaa waa'ee mana ni qajeelaa alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Waa muraada keenya beeyta Rabbii keenya diiniin bakka keenya wanti biraa maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Tazawwajuu ayyuhal alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Sila sin dhabamu walitti gufachuun jireenyuma keessa waa xinnoo mufachuun yoo tokko jarjares tokko sabrii gochuu sababa walitti dhufaniif yaadachuu suuta wal gaafachuu wal gorfachuu malli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Rakkina xixinnoo waliif akka barru akkuma agarre walitti hin jarjarru. Suuta walii gorsaa jiraachuu haa barru, akka fakkii gaarii taanee qaxxaamurru. Rabbiin nu haa gargaaru, nuuf haa tolu haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Atis yaa obboleettii, Rabbii kee sodaadhu. Duraan nama Rabbii sodaatu filadhu. Haala jireenyaa kaafiraa irraa fagaadhu. Uffannaa tolfannaa Islaamatti hidhadhu. Diinii kabajadhu, aduwwii kee laaliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Rabbiin si kallaqee qadrii kee guddise, Quraanaan dubbatee ifatti mul'ise. Garii ibaadaallee kan sirraa laaffise, salaata masjiidarra mana kee caalchise. Amrii jajjabaatu dhiiruma baachise. Yaa obboleettii, mee yoo gaafii kora geesse, Ilaahin si kalqee maal sitti balleesse? Waa'ee kee Quraanaan dubbate jabeesse, ajaja Haaliqaa martee lafa keesse. Maaltu qaama keerraa ijaaba fageesse? Amrii Rabbii diddee kan eenyu dhageesse? Maalta duwwii Rabbiiti wal si fakkeesse? Kuffaarri si abdatee moodeela qopheesse, Rabbiin ijaabiidhaan qadrii kee fageesse. Nama amrii isaa didee waan inni qopheesse, mee maal deebisuudhaaf eegaa jirta teesse? Maaf dirree of keesse? Qaama kan kee qaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa dubartii maqaaf Islaama jedhamtu, kan wama nafsiin kee ta'i jette taatu, kan salaata qofaa Islaamummaa seetu, Islaamummaan uffannaaf seera qaban seetu, akka Islaamaatti uffachuu boodatti hafuuseetu, faashina Awurooppaa kan qarooma seetu, akkasuma ta'aa kan soomte salaattu, faallaa Quraanaatii uffannaan sii guutuun uffatan jedhamu waan uffata fakkaatu ofitti maxxanfattee biyya keessa ooltu, itti hodhamuun dhabu waan ba'uun fakkaatu. Amantii siitu lama wamti siin dhamaatuuf, tokkoffaan Islaamummaadha inni siin salaattu, tokko faranjummaadha yeroo uffattee kaatu. Wallaala jechuuttis waan namatti ulfaatu, beekumsa afaan hundaan jira gabaa guutu, waan uffannaan dubartii Islaamaa fakkaatu argaa jirti daawaa dhamatumti isaatu. Garuu azaabni Rabbii akka inni jabaatu ni beeyta, akka hin jirree bakki itti baatu. Kanarra duniyaa irratti akka fete taatu, duniyaan dunaadhuma baay'ee turuun taatu. Har'a ooluun beeytu maal akka fidu galgalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa dubartii Islaamaa, sittan lallabaa, Rabbiin si qajeelchuu mala abdiin qaba. Uffannaan dubartii shartii sadii qaba. Awwala, carqiinsaa yabbuu ta'uu qaba. Kan qaamatti hin maxxanne bal'aa ta'uu qaba. Bal'ataa dheerata kan taane gabaaba. Kana sadan dhabnaan uffatummaa dhaba. Akkanatti uffadhaa jedhe Rabbiin jabaan, suura Ahzaab laalii waa'ee jalaa biiba. Gorsiriyaa gaariillee kabajaa qaba. Kan Rabbii si kalqee maaf sirkatti jabaa? Yaa dubbii hijaabaa haajaa dhabe kunneen alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yoon qaama koroysee baammanaa naan dhufu jedhee, jarri qaama baasee bakkee hafu, baammanaa bareeda keetiif jecha dhufu, kan amma sinsinni si wajjin gulufu, abadaniin fufu kan isaa jaalallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Muuminni kan diiniif jecha si filatu, qaamni kee dhaamni kee umaatti hin fakkaatu. Jaalalli kee abad biratti moofatu, akkasiin filadhu qabaatus dhabaatu, wama wal fakkaatu yaada walii laali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Quraanii waa'ee hijaabii mee banadhuudhaan dubbatee, suuraa Ahzaabii mee banadhuudhaan jabeessee seenate Rabbii mee banadhuudhaan. Meeshaa jettee taa'in ammatti qophaa'ii gaafadhu si'aayii, hijaabni kun maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Faashina yeroo kamuu takkaan jijjiiramu utuu bareedamu ga'uudha jalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa jarri dargaggoon fuudhee mana ba'e, yaa kan fuuti keessan fuudhe Islaamaa ta'e, yaanni isin walitti dhuftan diinii ta'e, alhamdulillaahi Rabbi isinii ta'e, wal bira isin kaa'e jireenya halaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi, maqaa kee gaarii sitta ta'u, akka manni jaraa mana Islaamaa ta'u, mana nasrii diinii simachuuf qophaa'u, gaafa maqaan Rabbii nurkatti ol ta'u, mana nasriin taa'u nu taasis jaliilee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gooftaan keenya Rahmaan sina qanansiisu, rakkinaa bal'inaa sina safarsiisu, jara duniyaa akiraatti wal jajjabeessu, jara shari'aadhaan fuudhee wal buusisu, Rabbiin abadaasu addunyaa halaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa diinii jireenya irraa borii talchu, kan beekaa bollaalaa hunda walii galchu, kan jireenya ilmaan namaa qaqqajeelchu, ergamaa Rabbii irraa laalanii tolfachu, irratti of qajeelchu tolfachuudha haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ayyaa jiruu gaarii gadaan jijjiiramne, bustaanii gammachuu yaa asheetan goyne, diriiraadha yoomuu birraa darban qabne, hayaatuun fil Islaam yaa lazzaan kuufamne, ni'maa daangaan qabne, jamaali jamaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa seera Rabbii nuu kaa'e, jamaali jamaal, hayaata Muslimaa faa'e, jamaali jamaal, namni irra deeme milkaa'e, jamaali jamaal. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, galata Ilaahi, qananiidha kulliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Karaa diiniin keenya guddina qabeenya hin ta'in jabeenya lamaan kallaalee ala kitaabillahi sunnatu rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali ala kitaabillahi sunnatu rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali ala kitaabillahi sunnatu rasuuli. Namnaa jumtanii mana gam tokkee guuttachuu fuutanii amri nabiyyi dhugaa gochuu jireenya siraa jaarmiyaa gammachuu duniyaara galfachuu akhiraa oomishachuu kanaafuu dhafuuchuu muumintoonni kulliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa jamaamee dubbii kana laaffisinaa dhiirri yoo baay'ate sin jiru baamana dubartiin baay'attus meerre haati mana mee qalbiidhaan laalaa deebii gaafii kana rakkoon jiru kana furmaanni isaa maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Jiruun biyya duniyaa kan kophaan dhiibamne yaa jireenya nama fuudhee mana hin qabne onamanni bultiin keessatti hin jaaramne gumeenaati mana qoodarraan fudhanne jiruu ifaan qabne dukkanuma kulliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Meeqa dhiisee taa'utu bulchuu danda'u qananiisaaf meequu himan hin dhaga'u. Utuu taa'ee hawwuu kan dulloomu ka'u umriin zabanammaa kunoo gadi hin taa'u booda gaabbuuf taa'u as deemte galgalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gariin ni sodaate yoon fuudhee rakkate nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe gaafan mana akka baluutti ijaarradhe tuu hawwu kas jedhee susun tuure fuulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gariin ni sodaate yoon fuudhee rakkadhe nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe gaafan mana akka baluutti ijaarradhe tuu hawwu kas jedhee susun tuure fuulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Maal jettamee dargaggeessa furmaanni isaa maal? Khayrii guddaa dhiitee deessa furmaanni isaa maal? Bultii waan baay'ee bayeessa furmaanni isaa maal? Oomisha ilmaanii gammachuun guddaanii qurratu waayuuni hikmaa rabbii ilaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Utuun fuudhineessa baha jettee deessa khayrii guddaa keessa qooda dhabuu maalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Keessatti jarrarra kitaaba qara'u nan arga irra caalaa kanuma yaadda'u maalii nan bultii jaarradhaa akkam ta'u duniyaan ta'aa bamne harra isaa ba'u kanaaf biyyaa yaa'u kunoo irra caaleen alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Jarri immoo barnoota zabanaa barate erga qaxaramee waa mindaa argate akka baluuttan fuudha jedhee tilmaammate mindaan taa'u miti baatiyyuu hanqate tuuqa buurakkate taa kunoo laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Muumina sadiif rabbi taadii galee numatu yaqiina ofirraa dhabe malee gariin hin dagatee kaanis hin wallaale tokko nama karaa rabbii irratti lole baalla galee hadiisarra laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Lammaffaan nama taabuu ganamaa galgala obbaa suuraaf jecha garbichummaa jala sadaffaa muumintootan isaa wari jala wal fuudhanii bultii jaarratan halaalaan jedhee rabba laalaa naanatu wakiilii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Numatu amri islaamaa lafatti dagate kanaaf aadaa yahudaa nutti taphate fuuti islaamaa hafee biyyuun rakkate keessatti yeroo ammaa amriin jajjabaate hundinuu baqatee hafee ragaa illi alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Amri nabiyyiinumaa fi adeemee qajeel nama khayrii barbaaduu fi adeemee qajeel jireenya keenya tolchuu fi adeemee qajeel namni haqqii barbaadu haqqii arguun nabdu lamuu karaan baddu ija gaarii laali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Duniyaa dhaabbachuuf bultiidhaan jaallachuu maaliif of dagachuun jijjiiramuu yaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Ati sochiin dhiisiin kan sii kennu rabbi xinnaatus guddatus hin taa'in taa'abi ta'aabaa kadhachuudha qalbeeffadhu dubbi harka maratanii hin eeggatan qaybii yoos gammaddii qalbiin bitaa mirga laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle of jalatti dhiifne sente garaalle. Waa xinnoo jalqabne guddisuu wallaalle yoo callifne teenye harka namaa laalle diinii tunuun gallee jechuudha moo maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle of jalatti dhiifne sinte nagaraalle waa xinnoo jalqabne guddisuu wallaalle yoo callifne teenye harka namaa laalle diinii tunuun galle jechuudha moo maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Rabbiin naaf jira masgiidattan gala zikrii qofan jedhaa ganamaa galgala jedhee taa'ee gariin rabbiin tawakkala kun halaakamuudha hin ta'u tawakkula ofiifis ta'aabaa rabbii kee kajeeli alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Rabbiin keenya dhugaadha gooftaa quwwaa qabu waan kallaqee jiraachisuun isan dhibu sababaaf taa'abna malee waan dadhabu gargaari razzaqaa nama waa taabu hojjataa kadhachuudha namni qabu haqlee alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Ta'aabuun dirqama islaamaa kun sunnaa rasuuli. Ibaadaan akkam ta'ama kun sunnaa rasuuli. Yoos nama barjoo maraamaan kun sunnaa rasuuli. Anzaayitee jechuun maqaa gaafachuun hojjechuu baqachuuf nu galeera mallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Bar islaamummaan fayyaa qabaannaani hojjechuu baannaani na'uuzu min al-khusli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Jara amri rabbiitisu wal filatu gooftichi rahmataa si nama rarfatu ilmaan saalihootaa kan irraa dhalatu fakkii bultii islaamaa namni irraa baratu kan hundi laallatu fakkii jiru qaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Namni karaa kee irratti walitti dhufu abadan takkaa bakka malletti hin kufu sabbaree dabarsaa rakkoo isatti dhufu yaa rabbati eegi akka hin dhoofne gufuun rahiimu ra'uufu ija khayrii ilaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Keessoon diinii kanaa utuu namaa galee bultii isaanii ijaaruu akka islaamaa malee millaan abdii rabbii keessatti of ilaale fuudhanis kennanis akka nuti ilaalle tolfannoof yaa ijoollee akka hin seenne juuliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa namni imaaniin qalbii isaa irra ga'e warra isaatiif abbaa manaa gaarii ta'e ammas ilmaan isaatiif abbaa gaarii ta'e haqqii ollaa bitaa mirgaa eegu ta'e karaa islaamaa ta'e sochiin isaa kulliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Mirlaa rasuulami nabiyyul muhtaari akka hordofannu bobbaa karaa gaari kan wamti isaan dhaaman hundumtinuu khayri dhangaa biyya lamaa milkii har'aa bori qabadhu irra gorii adeemi qajeeli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Waa tole karaa rasuulaa jamaali jamaal nu barjoome rabbanaala jamaali jamaal namarra deemuuf qajeela jamaali jamaal. Hammuma dandeenyu hojjetaa teenyu hojii bira teenyu qawli waa malee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Du'aayi kadhataa rabbumaan abdataa wal jajjabeeffataa adeemuudha mallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Tazawwajuu biddeen ayyuhal ajyaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Ajaba kaa'ee nama diinii qabu nama ta'abbatu qabaatus dhabaatus dhowwachuun hin taatu kenna ergamaan rabbii kennan alaallatu gaafa aliyyiin faatumaa ni kaayidhatu fakkiin uffataatu hintala rasuuli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Nikaa hidhachuudhaaf aliyyiin waamame wanti inni ittiin nikaa hidhatu dhabame hojii dhiisee miti garuu yerootu dhabame hojii daawaa islaamaa jararra kaa'ame yeroo kam taa'ame yawman fil layaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Jubbaa tokko qabaa kan isaan kennaniif isuma fidadhu hidhuuni qaadaani nabiyyuma duraan hadiyyaa kennaniif isuma fidannaan hidhame ni kaani yaa miizana diini wamti kaasu maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Diiniidhaan miizanaa kennadhaa sinis akki nabiin rabbii kennatan akkasi yoo jenne nabiyyi waan qaban gaafasi kan jedhee mugguutu jira namni akkasi fahmii isaatu ammasii hamtuudha wallaallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Walaakin waan dhabne ergamaan ilaahi uduhiyya gaala dhibba qalanii wallaahi baayaa ridwaan gaafa hajjatal wadaa'i dhibbinuu kan isaaniif taarika qara'i utuu hin qabne kun hundi eessaa dhufa gaalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Ergamaa rabbii jabaadha seenaa isaanii ilaal hojjetaa hojjechiisaadha seenaa isaanii ilaal millaa isaanii hordofuudha seenaa isaanii ilaal karaa nabiyyichaa hundumaa qoricha maallaaliin gowwichaa dukkanni sinaalin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Inni bu'aa qaba maaliif abbaa dhabaanu malee eenyuun qaba diiniin keenya aalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Taajisu rakkoo muumintootaa kan jara yaachisu nama diinee kanaatti yaadee alaa kitaabillaahi taasisu. Ammas qoradhaa waan fuudhaa feerumna feef sababni isaa seera islaamaatu kufe fuudha kuffaaraatu bakka bu'ee dhufe kanaaf fuuti islaamaa dagatamee hafe karaa nabii hafe rabbi malli maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Nan dabala ammas waan fuudhaa feerumna feef Abbaa faadhataadhaaf jedhee karaa cufe. Kunoo hara rakkoon nama hundatti dhufe. Manni halakkaa'u durba mana tafe. Dhiirris fuudha malee hafe kunoo laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa obboleewwan koo naa dhaga'an malee bultii islaamaatiif kaafiraa wallaalle. Haadhaaf abbaan akkati dur wal fuudhan malee hin kenninuu jedhaan nutis akkas malee. Dubbiin akkasiillee nu ga'eera dhaallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa Rabba araaramiif yaa abbaa rahmataa wallaalumaan umrii ofitan fakkaata. Silaa maaliif harkaa babbade akkaataan kennuuf fuusifachuun irratti jabaata. Akkamiin furmaata argata kun haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Jaahiliyyaa irratti ilaalu najjinaa jedhee nus akka jaraa wallaalu najjinaa jedhee aadaa duwwiirraa dhaalu najjinaa jedhee. Seerri nabiyyaaf naannootti biraa rabnaan biyyuun rakkanaan dhaabameera falli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Haqiiqaa daganne baatila qabanne waan wayya salphanne nurkaa bade malli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Fuudhee jiraachuu miti wanti nama dhibe akkuma gaafate itti fuudhu dhabe waan inni taabee dur walitti qabe gabbara warqiidhaaf cidha isaa dadhabe kanaafuu of qabee rakkate rijaallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ammas kana malee jira rakkoon bira ummata wal fuudhee wal azzabu jira haala bultii islaamaa wallaale kasaara meeqa fuudha sodaate haala akkasiirra baay'eetu of qabee taa'aa jira laalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Fuudhee bultii jaaruu eenyuun jaallata waan akkasii sodaatu caalaan dargaggoota innis dhugaa qabaa yoo laale akkaataa jara fuudhee warra keessurraa laallata jaallataa sodaataa harkaa bade mallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Mala siifan dhaamaa dhagayaa boleessa furmaanni kee jira diin islaamaa keessa jara waan bultiin ta'e hin beekne kaleessa yoo ilaalte waan gaarii irraa si fageessa amrii diinii keessa malee jara laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Namni diinii arrabsiisu jara akkasii ilaal kan bultii ofii qammaasu jara akkasii ilaal namni isa argee fuudha dhiisu jara akkasii ilaal. Silas keessa nama kan beeku rabbumaa jira gariin namaa kan rakkisu haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi nu tolchi haala nu qajeelchi machi nu golchi khayrii nutti oole alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Dubbii dibduu tokkoon isinii odeessa waan salphannee jirru maalan isin dhoysa waa'ee ajnabiyyaa yaa'u biyya keessa hundinuutuu beeku sodaatee walloysa annan nabee obsaa yoon dubbadhe maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Mee biyya addunyaa hammam jiraachuufi wamti gariin ilmaan heeruma dhowwuufi biyya adda addaatti kiraa ergachuufi kaafiraa wajjiniin shari'aatti duuluufi hin ooluufi gaafii numa dhufti ajalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Beekaa gurguddaa meeqa akkanatti salphate ilmaan durba biyya adda addaatti ergate astaa'ee eeggataan ibdii taasifate yaa quraana rabbi eenyu si yaadate silaa si gaafate yoon beekne wallaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Quraanaan seeratee jira rabbiin kiyya waanan jedhe kana dubbii ajnabiyya walaa tabarrujna tabarrujal jaahiliyya qoonqoof jecha abbaan durba yaase biyya rabbii sitaniyya malli keenya maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Tu jiraate namni khaalika sodaatu seera islaamaatiin durbi qophaan baatu yaa wallaaltu ijoollee durba biyya yaatu yaa ahli dafqa kee ati erginaan nyaatu isin maala taatu kan ergate ahli dhalaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Tu jiraate namni khaalika sodaatu seera islaamaatiin durbi qophaan baatu yaa wallaaltu ijoollee durba biyya yaatu yaa ahli dafqa kee ati erginaan nyaatu isin maala taatu kan ergate ahli dhalaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Haala siin itti jirtu rabbii qofa beekaa eenyutu si eega biraan jiru ahliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Quraana eenyutu laala rabbi malee maal haraamni ta'e halaala rabbi malee maal aalimni sijumaa laala rabbi malee maal kana maali manna mee maal sababsanna khaaliqa ammaa jenna gaafattiisu haali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. Ol ta'ee gooftichi Allahu akbari gooftaa nu khallaqee maal jechuufi bori durba tokkoof namni gaafatamu afuri haadhaaf abbaasiitiif obboleessaa bari yoo fuudhe abbaa manaatti deebi'a masuulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Daawaa waa'ee kanaa maalumaaf dheeffama awaajii ilaahi mootii rabbu sama wamtakki dubbachuu nu dhowwu jireenyuma dhaga'ee haa ergu maan himne afaanumaan dubbiin beekaadhuma biratti hafe kulliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gadaa jireenyaatu nama harkaa diigame yaa hukmi islaamaa isaan si fuudhame utuu inni jiraate malli yoom dhabame gaarii fokkisiifnaan fokkisaan gaarome yaa rabba targime nurkaa bade malli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa diinii har'a abbaan fedhetti taphatu hin nama gaafa dhiirritti dhalatu utuu abbaa qabaate akkanan salphatu silaa durbi islaamaa kophaa biyyaan baatu isiin maala taatu kan ergate aalii dhalaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi seerri kee dhiitame dhageessa ijoolleen durbaa kophaa yaati biyya keessa irra caalaa abbaa faadhatu gaggeessa bifa gaarii qabdaa hin taa'in as keessa kun maal mallateessa namni qabu aqlii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Hundinuu ijumaa laala najjinaa jedhee tubeeru ta'e wallaala najjinaa jedhee as geenyee walirraa laala najjinaa jedhee. Abbaa obboleessi yookaan abbaan manaati kanaan ala deemte dhowwamaa dhalaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Waadiki waa hundaa jallaadhaa ibidda maaf amri isaa diddaa hin dhufti ajalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Amma ergaa biraan qaba yaa ikhwaani rabbi isin gargaaraan jarri wal fuutani yoo waan rabbiif nabiyyi isaatti amantani qoricha adda addaa ta'e maaf dhala of guuttani fuuldura rahmaanitti deebiin keessan maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gaafa dheera dubbii dhaga'e hadiisa nama dhala ofii kute yaa badiisa nyaachisee obaasuutti shakke rabbiisa walaa taqtulu nafs quraana todeessa suuraa israa'aa soddomarra laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Akka qawmiin nabi Muhammad baay'atu mana ilmaan diinii keessatti dhalatu ummata nabiyyiin qiyaamaa dhaaddatu akka ilmaan islaamaa ardii irra baay'atu kadhaaluuf taatu kun qawlii rasuulee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulee. Aduwwan islaamaa duula baay'ee qabu ilmoon baay'isinaa jedhanii lallabu ummata lafa guuta lamuu malan qabu tola kottaa fudhaa dawaa dhalaa dhaabu karaa ofiinuu dhaabu kun hundinuu duulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Fuudha balleessuufis waan baay'ee dhaabu gaazexaa tiiviidhaaf reediyoo lallabu mana barnootaatti durba qullaa dhaabu achitti akka fedhaan ta'uu mirga qabu kana eessa qabu maal jettume haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Nu kufnee of dadhannaani ayyuha lalayyaan wallaalumaaf waa beekaani ayyuha lajjaan nu dukkatti akkas ta'ee diine ayyuha lajjaan. Amri rabbii keenya dhiifnee biraa teenya kana duwwii keenya bakkaan keenya kulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Amri rabbii keenya dhiifnee biraa teenya kana duwwii keenya bakkaan keenya kulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Mirga jedhan malee dubbii yoom akkana maatii gaddiiganii taasisuuf dukkana dubartii mirga siiti akkan teenye mana haadha manummaa dhiiftee akka taatu abbaa mana meerre haati manaa cufamee balballee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gara tokkoon fuudhaa feerumarraa dhowwa garli boyfriendiidhaan buusanii gowwa jarri ergaa qabaa hin seeyyaa gowwa haadhaaf abbummaatti lamuudhaaf deekuwwa shayitaanni si hawaasi godhachuuf haalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Jarri karaa zinaan babal'atu tolcha gorsa fakkeessanii ergaa dabarfacha dargaggoowwan durbaaf dhiira waliin oolcha of eeggadhaa jedhu yaala dhibee gaabicha fudhadhaa qorichaa jiraannaan jaalallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa jamaa qorichi inni tola nu hiramu marfeen inni dhufe tola waraanamu gatiin qorichaa kan miliyoonaan himamu tuu namaaf yaadame bakki barbaadamu. Kan dhukkubaan dhumuuf bakka fixu beelli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Yaa namni lubbuudhaan jirtanu duniyaarraa furmaanni waa hunda harka islaamaa jira. Raamaan hundiduu yoo kadhanne araara samii'uun basiiruun mootichi gararraa haa toobbannu har'aa ayyuha lajaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة رسول تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة رسول الله يا الله يا رحماني Nu milkeessi bultee hayaata deeni, nu gargaari humna keetiini. Allahu ya Allahu ya Rahmaani, nu milkeessi bultee hayaata deeni, nu gargaari humna keetiini. Galanni keeti yaa Rabbi yaa Rahmaan, kan nu qajeelchite karaa Islaamaa, daandii Muhammadu lamiini. الصلاة والسلام على المصطفى وآله وصحبه العلماء وعلى التابع كل زمان. وان يا ربي يا معيني، اللهم أعزنا بالدين، نفهم يا رحماني. إركون يا إله العالم، موتي موت مانك تهي زلالم، nu gargaari humna keetiini. Yaa Allah, muumintoota kee gargaari, hayaatan kariima, jireenya gaarii, fuudha khayrii keessa deemaani. Jara bultii islaamaa jaratan hunda baga sin gargaare suuftichi guddaan, olii koote isin lamaani. Alhamdulillahi kan sin gargaare, kan amrii isin ijaare, baarakallahu lakum fi diini. Jara akhiraatti wal gargaaru, hawaasa diigame deebisee jaaru, isin gargaaru rabbiini. Mana rakkataan ittaara galbaatu, kan yeroo hunda gammachuun jiraatu, sineeffataatu yaa ikhwaani. Jara rakkoon duniyaan baafne addaani, kan gammachuu qabu jireenyi isaanii, aara galfee biyya lamaani. Allahu ya Allahu ya Rahmani, nu milkeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Nu tarjoom yaa samii waan si kadhaanne, nu da'iifa garuu sumatti kaanne, si abdanne karaa hundaani. Erga kennuun si jala waan hin riifne, muumintoota wal fuudha akka rakkeefne, akkuma abshir jette sanaani. Jarri fuuchuuf yaada qabdan galaana, jajjabaadha, rabbiin isin gargaara, bultii haaraa ijaarrannaani. Fuudha dura dubbiin itti qophaa'u, tuttuqeera dubbiin haala hundaa'u fakkeeffa.